Hin dalagduun babbahin kaa. Hedduu maaliin babbana sila? Sihi bara. Garaa si galcha. Mee namarraas gadumaan ciisa. Gadumaan ciisa. Gadumaan ciisa. Maali guyyuu gaduma ciifta? Qaalatti gad ciifte moo gad ciiftu maal taati? Qaalatti harkaan anis ni rafaa. Harka kanarraa fuudhee taa'i. Taa'i si wayyaa taa'i. Dadhabaa sin oole taa'i ni rafaa. Sakiyyaan kun galgaluu galgaluu kan mana si bira jiru footu. Ni dhufta moo hin dhuftu? Faatu ni dhufta moo hin dhuftu? Hin qaanfate tokkollee. Ish. Daafkaa garaa hin qabne. Argaate manguddoon feetee dhuftee hoo sin hin deebiftu ganaa takka. Deemi. Hoolaa kee garaa hin qabne. Sagalee malee sagalee dhiiraa walitti itti Oromoon. Baala kee garaa hin qabne deemi nama amma dura harkaan qaqqabachuu barte harkaan qaqqabadhu. Baala jechuun Osoo irraan sagaccaan. Ammaan kana waan waa hedduu nu dubbisanii. Us. Guutuu Channel Humna Oromoo Jabeessa China Dabada. Sakiyyaan kun nama jira fijii hanqaana afaan ifaa fadhuu tokko ittiin beeku. Anin tun dhadhaatu ni qaanfadha. Isumaan dhiira isumarraa bareeddi silaaye. Wannummaan halkuu faatuma ni dhuftamu ni dhufanaa jechaa abbummaan ibsa daaraan. Na dura eenyu akka jaalateen gaafadhaa'u. Tanuma akka balleessiteen gaafadhaa'u. Yoo jaalala hin beeknellee niin barsiisa. Nama inni na dura jaalate san gaafadheetiin achi booda tiyyaa bita isaati. Haanaa dhufu qofa ammaa ta'a. Mee maaliif akkana turame? Anumaa dhufu qofa. Faatuma. Maali eessaa dhufte? Isaa dhuftee maali kaa? Kottaa mee. Maali kanneen Maali kalmin nama jirta? Akkamitti jigere? Uuu teetuma tana wallaalle mee naan maraachuu godhadhu. Hin dalagduun babbahin kaa. Hedduu maaliin babbana sila? Sihi bara. Garaa si galcha. Abee. Maal godhattiin jedheeti dadhabeetiin dhufee bara dalagarraan dhufe. Maal fagoote? Waan hin fedhen godhe. Akkanumatti deemanii tuma dadhabanii dhiisanii dhufanii. Silaa maal godhanii dadhabarre. Hojjetanii dadhaban kaaboo. Hojii irraan dhufee si jedhe qaalatti maal hafaa? Eessaa nama dhufe? Ati maal taate dukkumarraa dhufte oftiin ittiin. Shaaqee baataatti anama qofa moo bayyo an bayyo biituun dini akkuma kiyya kanatti biyaa qaalitti. Yoo biituun bika hin jirtu. Laa akkasii anama qofaa tokko jiramu biituun dini akkuma jettan bayyo. Eessaa qotte eessaa dhufte maal godhaa turte dhiirti akka dadhabdii ree dalagaa dalagaa dadhabdii naa dalagaa galtee takkaan itti waa dalagu. Maal dalagu jirtu mee waan nama dalagu jirtu sun qofa natti sanumaan sirraa barbaadu maal taate. Waan Dalagaan tana jaalufe. Sanii duba dalagaan Tamire. dalagaan sanii miti bara. Alatti ammaan tana isin dhalaan tun isin shamarran kun rakkoo qabdaniiti. Shamarran jeeni ganaas bira jiramti ammaan tana dalagaan dalageetiin dhufe maarreetiin dhufe itti dabeetiin dhufe tana. Way ambayyoo. Fuudhannaan namaan fuudha. Maal fuudhan maa heermennaa heermee waddaa'e. Mee namarraas gadumaan ciisa. Gadumaan ciisa. Gadumaan ciisa. Maali guyyuu gaduma ciifta? Subhanallah. Teetana. Suma magani Ee. qaalatti gad ciifte moo gad ciiftu maal taati? Maaliif hin gadhiisa? Maaliif gad hin ciifte? Wanni si ibsaan jirtu? Takka hin jirtu inni na ibsa. Lololoo si godhaadha. Heddololaa si kutame. Na qoradhu si hin jenne ammaan tana waan tokko. Akkasii haa. Heddololaa si kutame moo kam? Heddololaa si kutanii? Na gungumaan oolaniiti. Aaddee tiyya. Na jibbitummaa deemta. Sii galee? Ni deema haa. Karaa akkasii. Maaf ni deema. Ni deemte. Eessa deemte? Qofa seetee dhiitii ni deema. Eessa deemte? Sagalee malee sagalee dhiiraa waliin jirte Oromoon. Eessa deemte? Eessa deemta? Eeha. Karaan fedhiin deema. Wallahi hin deemtu qabu. Fedhiin deemta waan fedhiin deema. Deema achi maal deemtaa miti? Ni deemta jettee ni deema. Inni jettee inni Si qofa seen deemtu ni deema. Gaafa tokkotti asirraa kan baafte ta'ee jirtu. Kan ta'e samrii akkas. Ayyaa ammaan tana lakkoofsa siree raafne. Raafeen fagoo rafte sumaatu lamuun guddisa malee gumaan dhufsan lafatti darbee jira bara. Sumaatu na uumte ammaan tana raftu. Ni rafa, maaf ni rafa. Ayya. Harkaanis qaalatti. Qaalatti harkaanis ni rafa. Maalin si dhiisa? An nama harkaan akka qabdu bar qalbii diinan feetu beektaan. Niin kirkirfadhaan dhiisi yaa naa si geessu. Dhiis gabaa beeksisa kana dhuftee dadhabe akkana ta'e lafuma fiigaa taate guyyuu. Eessatti fiigee? Lafumatti namni lafa fiigaadha. Ah. Yaa maqaaleen tanaa dadhabe ana. Wal dadhabee kan. Harka kanarraa fuudhee taa'i. Taa'i si wayyaa taa'i. Dadhabaatiin oole taa'i ni raba. Achirraa hirree manaa sin deemu. Billaahi. Rakkoo dinaa namaatu tan dabbaleessa. Sakiyyaan kun galgaluu galgaluu kan maanan isa bira jiru faatu ni dhuftamoo hin dhuftu faatu ni dhuftamoo hin qaanfate tokkollee isa dhiirti akkanaa maali? Silaa dhiiraa seenni waan qabne dhugaa rabbi. Eeggaa ammaan tana kanumaan gisee gisee xiqqishu mataa lafaa calma jee calma jeetiin laala. Kanumaan bira jiru faatu ni dhuftamoo hin dhuftu faatu. Ish. Haa anumaan jiru afaan isaatiin wal cabsa taraa taasisan. Mee an bira hin jiru. Eessa na yaala? Faatumaa biraa qabaansaa. Aboo maqaaletti tana. Beektaa amala tokko qaban yoo irraa qaqqaaleetu baatte. Ish kana maarree kan akkas namaan jaa'e nama arrabsanii. Egaa amma yoo ta'eef ni dhufti. Ta'uufii baata ni hafti. Kamiin jaan amma ni dhufti moo ni dhufti jedhanii. Haati. Haa? Ni dhufti moo ni dhufti. Maati si? Ni dhufti moo ni dhufti. Eegaleedha. Eegale. Anaa ka akkanaa. Qaalitti maal dhageeffatta? Ni dhufa moo ni dhuftaan jedhan roo? Naa dhufa moo si dhufaa jechuu barbaadeeti kamitti? Qaalichi kun hin faamu dhiira akkamiin godha? Lakkii dhiisi maa dhuftaa hin dhufin an dadhabeetiin jira. Narraa faganaa riibaan na jira. Waa'ee ajaa'ibaa jee bar. Zabana kana hunda ni dhufta moo? Ni dhufa maal siin jedha? Ayii. Mata rakkoon teeti mootiyya. Rakkoon teeti mootiyya. Rakkoon teeti haa hayyama sirraa farduma akkamitti dhufameen? Hayyama sirraa farduma akkamitti dhufame? Eeha. Hayyama maali? Jaalatii hayyama wal jedhama ni jira. Abbaa kayyee sirraa. Eh? Amanni dhufama komettan jedhe. Ni dhufee amma ofitti hin jiru. Dhufee kan jira. Osoo rafu jirtuun hojii osoo jirtaadha. Ni dhufu, ni dhufu, ni dhufu. Khalas. Ati wantummaa nama koo hayyama na gaafachaa wantummaan rabbi hayyama si haa gaafatu hin jeessi lafaa. Rabbi hayyama isaa gaafatu. Intala maal hayyama na gaafata? Maali ati wanti harka hayyama na gaafachaa wantummaan. Ana osoo gaafatee badii qaba. Hojiin gaddaa haa maal godhuu qaba. Halaas olii sun gaafadha jee. Na gaafadhu jechaan sagalicha horseeti. Deemsa Yoo jenna kaachi. Deemsa mii qalama dibiiti. Yoo jiyoo ta'a. Deem dooma. Daafkaa gagaran qaba. Argaa ta'e manguddoon feetee dhuftee sin hin deebiftu ganaa takka. Manguddoo. Na arrabsiteemti? Na arrabsiteemti? Deem kaachi. Manguddoo deemsitti ergan. Yoo lan matti ta'e ganaa naan jedha. Mattiiti yaa mitiiti. Deemiti. Fagaadhuuti hallayyaa seeni. Ni fagaadhee akka itti jiraattu silaa yoo guyyaa yeroo gora gurgusin as Faatuma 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 jettu siin beekamaa waan akkaanis beekaa dabba. Qaalatti eenyu gaamma. Huumoo. Huumoo gagara qabna. Duraan sina jiraachaa ture illee qabna. Anaan jiraachaa turte kanaaf. Deem manguddoo sanii sitti ergee si galchee mee. Si galchaa. Deem achi si galchaa miti. Sokkutee hin baantu. Manguddoo takka kan hin argin jirtu. Akkamitti hin jiraadhaa. Ni dhufte moo hin dhuftu? Hayyummaa si gaafachaa hunda dhabanii. Gawwa. Hoolaa kee garin qabe maal hojjetu? Akka biyya nama gungumaa ooltu. Haadha miti carbi jedhe. Sagalee malee sagalee dhiiraa walitti itti Oromoon ni Hawa 99 yoo isin jegaa. Deeme. Duuba. Duuba kasirra bareedu. Niin qirqirma isin jaa hin dhageessu. Maal akkuma akkuma kan Niin qirqirfata. Eeha. Maal qirqirfata? Laa nama kan akka qabatu bara. Baas. Amma nama jettuun nama kan akka qabatu bara. Baala kee kan harka qabdu deemiti nama amma dura harkaan qaqqabachuu barte harkaan qaqqabadhu. Baala jechuun si baala jechuun nama akkanis barsiisa kana. Isin irraan sakaccaan. Qirqirfachuun maaltu na barsiise naamusuma irraa bare. Ammaan tana waan waa hedduu nu dubbisine. Us maali namni balageen ni ho'ifata. Namni balageen ni ho'ifata. Jaartaa fi jaartiidha warra bareedu baataati. Qabe nan beektu atiiti. Balagee. Nama kan nama. Daafkaa garan qaba.